Awru kee ma Aboo dhukkeedha. Ani fi manuma taate. Ani Aboo maaluma sii godhe aboo. Kunoo gaa daawwattoota keenya mucaa. Gizeen fiidiyoo nan argu wallaahi jara keenya bu'aa bu'eetiin imman qabachuu dadhabe. Kanaaf jecha wallaahi jara keenya alhamdulillah rabbil alamin silaa wanni godhan jirtu wallaahi. Wallaahi jara keenya. Wallaahi fiidiyoo san gizeen argu eeqquma qabu gaaf san hedduu hedduu takka wallaahi wallaahi wanni hin jiru wallaahi wallaahi. Ah way maalin godha way alhamdulillah rabbil alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu hordoftoota fi dhaggeeffattoota kiyya ashamaa harka fuunee akkam jirtan nagaa keessanii fayyaadha. Alhamdulillah akka jirraa warreen isin daawwatu jirtan hundi keessanuu yuutuubiin kun haaraa maqaa keessan deebisuudhaa deema. Ummu seenatu jechuudha banatee ture. Ummu seenaa harkaa if harka deebisee akkuma dhuftaniin warri asin na daawwataa jirtan hundi keessanuu viidiyoo kanaas subscribe godhaa like godhaa. Like osoo hin goone subscribe osoo hin goone biran kutinaa isin jaati maatii kiyya dabalamaadha. Yuutuubiin kiyya xiqqoo adaba qaba adaba narra kaanii akka itti narraa qabamee jira jechuudha. Adaba guyyaa muraasa narra kaanii akkas akka asiin ana hordofaadha. Subscribe godhaa like godhaa share godhaa wal biraan gahaan isin jaati gaa warri isin daawwataa jirtan hundi keessanuu subscribe naa godhaa isin jaa maqaa kiyya deebisee akkasitti irratti dalaguu deema. Akkasumatti gaarraan tanaa wallaahi waan hedduu takka nama gaddisiisaa takka isin dhufee maaliif viidiyoo kiyya kan jiran viidiyoon takkaan daawwatin argeera kan viidiyoon takkaan argin wallaahi akkuma viidiyoo san duratti gartan namni kun anaa jedhe akkam waan ajaa'ibaa akka yaada seene hedduu takka khalaas waan yaaddi tokkotu natti dhagaame wallaahi wanni hin jiru wallaahi yaa rabbi ati alhamdulillah hin jiru wallaahi mee hundi sanii takka alhamdulillah rabbi alamin jaa maaliif rabbiin waa hunda keessattuu wallaahi rabbii kee galateeffachuun hedduu bareedaadha. Fayyaa qabaachuun nagaan fayyaan bobbaatee galuun guyyaa har'aa tokkicha nagaan ooltee buluun wallaahi silaa haa rabbii taatee malee silaa ilma namaa taatee kafaltii guddoodha kan nama gaafatamu. Silaa ilma namaa taatee alhamdulillaahi galanni rabbi haa gahu wallaahi viidiyoo san gisee argu hangaa san keessatti eeguun qabu jira keenya ni maraadhee ture waa hedduun dalagaa ture. Kalaas viidiyoo san gadaadha gadaan sun illee hedduu akka haa galatoomu mucaa saniif illee du'aa godhaafi wallaahi galata isaan ammaan tanaan argu jira akka inni bira dhaabbatee gaafsan naa maraatee akka jiru viidiyoo irraa malee maree galla akkasii hojii viidiyoon sun seenaa adda seenaa ajaa'ibaa an viidiyoo san yuutuubii biyya jala deeman daawwannu wallaahi har'aan tanaa akka tasaa osoo gad deemu jiruun viidiyoo san arge jira keenya takkanaatii wallaahi waan ajaa'iba takka asumaanuu dheengaddachi viidiyoo takka isin bireen ture kophaa kiyya ijoollee wajjin mana keessa jira akkana akkanaa gatiin isin kennee ture ammoo namni dheengadda dhufee suuraan natti musin umu seenadha akka jechuudha ulallee jalaan bannee ulaa tumtee tumtee ofirraa deemte abbaa manallee narraa bahii mana kanaa narraa bahii naan jee akka isin jechuudha ifirraa dhoowwu jechuu abbaa manaa san ifirraa gootee jira hin bahu jee kalaas hanga mana argadhutti hin bahu jee asii rabshaa walitti goone wallaahi fiidiyoon isin malee malee qisuu hunda wajjin wal geessine uummanni qisinnaa kalaas akkumatti nama baaftee duraamaa kiristaa fi seerri akkumatti nama ala shaaraa gubbatti ganama baasin jiru jedhanii keessatti naraa dhoowwanii jechuudha. Amma egaa ani gidduu kana duraan nin galaa harka jedhin galaa jedhillee ni jedhee taa'u jira galeessi illee naaf hin mijoonne jira kan biyya sana keessa illee si haa baasu jaadha. Du'aa naa godhaa maaliif ani isin taattu hin jiru wallaahi amma haguma soomnaa kanaan fayyee alhamdulillah jee qalbii akkaan xiqqoo gattaa'e malee haga soomnaa duraa sana wanni keessa jiru gartan jira keenya. Yeroo takka mashaqqaadha, yeroo takka waan tana. Si waa sirii kan taman seenaa, sirii jechuun taman seenaa wallaahi wallaahi. Garuu sirii karaa quraanumatti qaraatee salaata keessaattee ati rabbii keetii wal quba qabaannaan sirii mitii walitti keessun waan takka illee sin gootu rabbi maleedha. Ma rabbiin duraan si dabarse malee wani biraa wanni waan takka illee si gootu hin jirtu jechuudha. Kalaas miyyuun ammallee akkasuma jennatti adda taarti akkasitti jechuudha narraa deebi'anii ifirraa deebisee keessatti mana kan keessa mattaa'u jira egaa akkasuma jabbaan manaa isinitti alaanuu jira. Miyyoon sunis immoo daa'ima illee fuutee hin garre kan gatti ani ilma eegasan illee iyyaan hin garre jara keenya wallaahi nulleen taajibinaadha maalitti warri yaman kun maqaa Oromoo illee balleesse. Hasifuu ijoolleen Harargeedha maqaa Hararge illee balleessine maaliif bazawwee osoo maqaa Harargee guutuun balleessine namni badaan biyya hunda keessa jira. Tolaa jira badaa jira. Biyya hunda keessa jira namni hawaan kanaan fayyadamee nuti warra miidiyaa fayyadamu taanee miidiyaa gubbaatti viidiyoo ol muraa jira malee nama meeqaatame ka akkasitti biyya tana keessatti wal zulmaa jiru ka sirii walii godhu jiru ka wal dhamaasu jiru ka wal balleessu jiru wal nama hedduudha. Kun hundi jechuudha harargee bichaadhaa miti. Biyyuma hunda jechuun naannoo hunda. Ni miidiyaan fayyadamna malee. Baazawee baay'inaan warri miidiyaa fayyadamuutu warra karaa yuutuuba kana yuutuub dalagu kanaatu karaa ijoollee hargeetii tanaa isinii fakkaattee jira keenya wanni kun waan biyyuma hunda jira biyya hunda keessa jiraatii. Asumaanuu waan kana rabbiin nurraa haa dhaabu jedha. Du'aayii nuuf godhaadha. Wattaa jechuun faayidaa hin qabdu maali? Gisee waan takka hamtuu godhee irraa magamatti dhuma. Obboleessa keetii obboleeyyan musliimaati hundi keenyaati warreen kiristaanaatis hundi keenya Oromoo jechuudha dhiiga tokko walitti qabna. Tanaaf jecha rabbiin waan kana keessaa si haa baasu jaadha. Du'aayii godha du'aayii nu godhaa malee akkamatti kutaa wal akka nama kutaa wal qooduu akka nama ganda wal qoodutti hargee maari taatee maari taatee jettanii komantii irratti gocha keessan barreessuun dogoggoraa jeetii yaada. Wallaahi egaa takkanaati dhaggeeffattoota keenya. Isinillee egaa baay'ee akka nu gargaartan baay'ee du'aayii nu gootanii hedduu hedduu nuuf galatoomaadha. Arraan kana wallaahi irra guddaa jechuudha wanni an dhufee fi alhamdulillaahi jarri sunillee keessatti narraa deemtee biyyoonillee rabbi natti hin deebisinii hagaan akka isaa baafadhuuti akkasitti abbaa manaa sunillee hagan mana argadhuu jee akkasitti irraa dhoowwe maaliif osumaan viidiyoo keessa deemu jiruutiin sinaa jesan giseen argu viidiyoo narraa waraabde san giseen argu wallaahi jara keenya Mukkoraan dilaa ammaa gaabsaniiti dilaa ammaa na qabdu maaliif jedhu wallaahi maalin godha gaa silaa rabbi yaa rabbi waa hundaa'u toltuu fi hamtuunis sumarraa natti haati jee wallaahi irra guddaa waanan lubbuu tiyya asiin asii garaan tana soomana kana asiin ga'uu guyyaaf hedduu takkan ifitti ifittuu gammadee alhamdulillah rabbi alamiin jee galata galchaa jira. Isinillee gaa soomanni kunillee nu harkaa kutu jira. Warra gaa kurnan boodaa san kurnan boodaa kana keessatti irraa milkaa'ee gaa akkasitti warra gaa irraa milkaa'ee amata hedduutti deebi'u san rabbi nu haa godhu. Wallaahi nu harkaa kutee jira. Inni gaa numa deebi'a. Nama meeqaa ta'e biree engaddaa gisoomanni kabran hin jirre. Wallaahi jireenya addunyaa kun qumaaraadha. Kanaaf jecha wallaahi rabbi hunda ishii keessatti fatanaa nu haa baasu. Fatanaa keenya rabbi nu haa tolchu. Booddee keenyallee akhira keenyallee rabbi nu haa milkeessu jechuudha. Addunyaa fi akhiratti illee akkasitti gaa ramadaana kanas warra gaa inni irraa milkaa'ee akkasitti amata hedduu itti deebi'u nu haa godhu. Wallaahi har'aan tana hedduu hedduu tokko kalaas nan gadde jira keenya. Viidiyoo seenaa kiyya tana viidiyoo wanni amadoo ta'ee jiru tana jira keenya akkuma arganiin wallaahi immaan qabachuu dadhabe immaan qabachuu. Please jira keenya Oromoo tiyya viidiyoo tana haga dhumaatti daawwadhaa. Har'aan tana hin boo'e wanni seenaa keessa kuta kana viidiyoo tana Osman diimuutiin arge jira keenya wallaahi wallaahi immaan qabachuu dadhabe jira keenya viidiyoo tana haga dhumaatti daawwadhaa. Tanaaf jecha wallaahi du'aa inaa godhaadha. Alhamdulillah rabbil alamin kan rabbi asiin nagee viidiyoo san gizeen argu osman deemu jiruutin wanneen keessa dabre sana wanneen dira kana wanneen dira kana hundaa keessa dabre sana. Gizeen viidiyoo nan argu wallaahi jara keenya bu'aa bu'eetiin imimmaan qabachuu dadhabee kanaaf jecha wallaahi jara keenya alhamdulillah rabbil alamin silaa wanni godhan jirtu wallaahi. Wallaahi jara keenya. Wallaahi viidiyoo san gizeen argu eeqquma hin qabu gaaf san hedduu hedduu takka wallaahi wallaahi wanni hin jiru wallaahi wallaahi. Ah wayi maalin godha. Alhamdulillah rabbil alamin.